Ashamaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii YouTube jalatti argamtan hunduma keessaan nagaan kun kan kabajaa kan jaalalaa bakkuma jirtanitti isin bira naaf haa ga'u isiniin jira. Ana obboleettiin keessan nagaa kootti galanni rabbiif haa ta'u isa hunduma keenyaa guyyaa kana nu ga'e galata isaatiin jedha. Dhiifama garuu sagaleen kiyya sirrii miti xinnoo qofaatu na qabe waan ta'eef baay'ee xirritiin jedhu dhiifaman isiniin jedha. Itti aansuudhaan warroonni mana kootiif haarawaa taatan warroonni chaanaalii kootiif haarawaa taatan like share subscribe gochuun karaa maatii kootti akka dabalamtan asumaan akka facaaf jaalalaan isin gaafadha. Warroonni maatii koo taatanii hanga guyyaa har'aatti na waliin turtan immoo guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabduun isiniin jedha. Qilleensa haala qilleensatiin ni beektu biyya amma hin qorrasii ni roobasii sanumaa fi sagaleen kiyya xiqqoo qofaan na qabe. Isinis baga nagaa taatanii nama guyyaa kanaa taatan isiniin jedha. Itti aansuudhaan ijoolleen waa'ee kaargootillee warroonni na gaafatanii jirtu. Warroonni maaliif baddisii naan jettanillee jirtu. Inni beektu. Yeroo biyya karaa biyyaatti deebi'anii wantoota hedduudha namoonni sitti dhufanii osoo namni mana jiru mooyyuutu akkas kaameraa waan hojjechuu namatti mijatu sababuma saniif malee wanta biraatiif miti isiniin jedha. Anis deebi'een sira gara keessanitti waaqayyoof galanni haa ta'u isinis nagaa taatanii anis nagaadhaan biyya kootti galee isinitti deebi'uuf gammachuu guddaan qaba. Isinis immoo iyyuu yaada muraada keessan rabbi isinii guutee nagaan karaa maatii keessanitti akka deebitanii maatii keessan argitan hawwii guddaan isiniif qaba isiniin jedha. Hunda keessaniif inni yaada keessa isinii guutee biyya keessanitti nagaan maatii keessanitti isin deebisuu isiniin jechuu jaaladha. Sababuma kanaafan bade malee wanta biraatiif miti isiniin jedha. Itti aansuudhaan immoo iyyuu warroonni waa'ee kaargootirraa na gaafachaa jirtani dhiifama garuu sagaleen koo dhageechisuullee baate hin beeku. Innaa warroonni waa'ee sanirraa na gaafachaa jirtani ani meeshaa kiyya isinitti illee nan argisiisa viidiyoo isiniif waraaba. Bariman ani gale sanidha kan naaf galeelleedha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Meeshaan kiyya baay'ee dhalleedha gara kaartoonii shaniiti. Dammoo uffata bichaallee miti kiyya. Uffanni baay'ee miti meeshaa dhiqaa mana keessatti. Tokko waraqata imbaasii kana yoo dandeessanii waraqata imbaasii baafattan hagas hunda hin kaffaltan. Kasin kaffaltan kan jarri asitti itti fattashtuu fi birrii muraasa wanti isin kaffaltan yoo waraqata imbaasii san qabaattan. Yoo waraqata imbaasii san hin qabaanne garuu dhugaa rabbi dhibbaan dhibba mallaqa keessan qabattanii galtanii asitti bitachuu isinii wayyan isiniin jedhan. Yoo warri bittanii harkaa qabdan jiraattanii dhiqaa jechuudha. Waraqata san madaami bira jirtanii ishiidhaan naa baasi jettaniini waraqata san hin baasii isin geessanii waraqata san isiniif haa baasan. Yoo waraqata san hin baafanne garuu dhugaa carqii isinitti hafuu wayi. Isinitti hafuu wayi wala carqii wala meeshaa isinitti hafuu wayi. 40,000 50,000 60 kanaa gadi hin baaftan kaartoonii lama akkas maal ta'ellee jechuudha. Kanaafuu isinitti hafeetoo intin jechuu isinii wayi. Isinitti hafeetoo asitti galtanii bitachuu isinii wayi. Baay'ee mallaqa wannoo jedhan. Yoo waraqata san qabaattan garuu waraqata saniidhaan hagas hundaa miti. Innaa dhiifama namatu natti dhufe viidiyoo cufe jechuudha. Innaa kanaafuu dhugaa waa'ee kaargoo warri gara keessatiin illee na gaafatanii bakkuma tokkotti waan beekurraayisi waan ija kootiin argerraayisi ragaa sobaa ba'uu osoo hin taane wanta sobaa osoo hin taane wanta ija kiyya rabbi naa uumeen argeerraa mooyyutu obboloota koo hundaafuu bakka tokkotti tan qooda jedhee tana viidiyoo kana isinii waraabaa jira. Wantan argine mooyyutu wantan beekne ragaa sobaa wanta sobaa haasa'uun hin barbaachisu. Karaa rabbiitti irratti illee nama gaafachisa waan ta'eef garuu wanta ija kootiin argirraa wantan immoo iyyuu dhugaa takka meeshaa takka illee ni san takka akkanatti fattashan
kaartoonii kana shananu takka takkaan gagguuranii hanga kaalsii lukaatetti illee takka takkaadhaan fattashan jechuudha. Osoo garuu mooyyutu mallaqa itti kan kafaltu taate haala kaartoonii maagasiiti mucayyoo wayii 30,000 wayii gaafatan. Maaliin ergite isheen maqaa namaatiin ergite jechuudha. Dhiisati yoo waraqata imbaasii san argattanii waraqata imbaasiidhaan yoo baafattan qabataman sanirratti fattashaa asitti fattashan bichaa kafaltu. Yoo waraqata imbaasii san hin qabaanne garuu keessa hin galta sinitti hafuu wayya dhugaa. Jireenyi biyyaa haa ta'u biyya ofiitii fi haadha nama dhalte eessatti singatanii eessatti illee keessa hafuu fi irraa hafuu hin danda'anii. Nagaan biyya ofiitti galuuni nagaan maatii ofiitti galuun waan guddaadha. Malee baay'ee tokko achuma taaksiin haga Adaamaa meeqa akka ta'e Adaamarraa mooyyutu namoonni karaa biyyoonni namoota hundaatu garagara waan ta'eef hagama Addis Ababaadhaa biyya biraa feetasanuyyuu wanta laayyoodhaan fe'an shaanxuma takkitti shaanxuma ta'uu san laalanii waan keessa jiru garuu siifi rabbi qofatu beeka garuu shaanxaa hoji'an keessa fuunaan biyya alaati ni beeytu maalan haarawaa godhe isinitti hima. Kana sinin jechuu barbaade yoo waraqata imbaasiidhaa madaami teessaniin ol taatanii waraqata imbaasiidhaa sinii baafte wanti kafaltan hin jiru fattashaa harkaa jara asitti malee. Fi yoo birrii muraasa kafaltan yoo waraqata san hin qabaanne garuu dhibbaan dhibba uffatumallee ta'e wantuma kamuuyyuu maqaa keessaniin ergitanii waraqata san yoo qabaattan keessa hin galtan haga tokkollee ta'u yoo parsantii muraasa jechuudha. Maqaa namaatiin namni erga silaa harka dhadhaatee keessa gala. Waraqata imbaasii sanillee yoo hin qabaanne ta'e maquma keetinuu ergite ni kafalta. Malleen asitti kaffalamu immoo yuutuu waan xiqqaa seenaa dhugaa sin aarsa. Carqiif jecha yookaan waan tokkoof jecha yoo osoo meeshaa mana keessaatti illee akkas waan tokko ta'e haa ta'u carqiitti yoo malleen illee ba'uu nama aarsa. Dhugaa mucayyoo takka garuu biyya ishiitti illee nan beeka. Yoo achuma keessatti ol argine biyyallee natti matte uffatuma jette wanti meeshaan akkasii ulfaatullee keessa hin jiru uffatuma bichaa itti dhugaa 30,000 wayii gaafatan. Innaa ishiin immoo yuutu mallaqa agasii harkaan qabatte gana boromtaa sanaan dhufee fuudhette. Boromtaa sanuu hoo manuma bule sani hin qaraxa kafalta jedhaniin bakkuma bule san jechuudha. Innaa kanumarra yoo rabbi sinii laaffisee waraqata san baafattan hin baasidha waraqaticha yoo baafattan okay welcome maqaa keessanii ergitanii fattashaa fi mallaqa muraasa malee hin kaffaltan. Yoo waraqata san hin qabaanne garuu dhugaa keessa baay'ee keessa wanta keessa kaffalanii keessa ba'anii miti sin jira. Inni biraa immoo yoo waa'ee silkii meeqadha silkii hagam harkatti akka qabatanii hagamtu nama faana tara asitti boolee asiitti tani garuu fattashne meeshaa kooyi boolee achiitti illee ani kanan harkatti qabadhee dhufee bilbila 4dha. Bilbila 4 keessaa kootii jaakettii wayii uffadhee tanaanan jaaketii san keessa gamaa gamana kiisii gamaa gamana keessa silkii lamaan godhe silkii tokko immoo harkattan qabadhe sadii tokko immoo yuutu shaanxuma harkaa keessan godhe. Inna gizee amma fakkeenya biyya sanii kaatanii laastikii waan kinoo meeshaa ittiin tasan lafan kun hin jiraa miti. Jaaketii baattasan illee kan silkiin lamaan keessa jiru san illee paaketii tokko keessan godhe laastikii san tokko keessan godhe shaanxaa harkatti qabadhullee tokko keessan godhe isa malee illee mooyyutu tokko harkatti nan qaba tokko keessan godhe jechuudha. Bakka tokko hin gootan laastikii garagaraa keessa gootan yoo laastikuma tokko keessa hunda isaatu gadi gootan meeshaa harka qabdasan sin dabarsan garuu laastikii garagaraa keessa gootan jaaketii sanis kan silkiin keessa jiru laastikii biraa keessa kan shaanxaa harka qabu. Innaa kanaafuu obboloota koo sinitti hafee asitti bitachuu isinii wayyaa isiniin jedha. Inni biraa immoo yoo waa'ee silkii isinitti himeen jira. Silkii 4 ani garuu harkumatti han qabadheetu dhufu. Araa silkiiwwan kaawwaniidha kanaan meeshaa wannoo keessa godhe meeshaa kaarboo keessa godhe malee
silkii afurii harkumattan qabadheetu dhufe asitti immoo iyyuu boolee asiititti wanti meeshaa kiyya fattashan hin jiru ara achitti yeroon achii ka'u baay'ee kiiloo 46 ol tarraan sirraa deebisanii anallee meeshaan irraa deebi'etu jira anna asitti garuu iffattashne meeshaa koo iffattashne isa harkaatillee isan immoo iyyuu anu baay'ee shakkee yaw bilbila sadiidha kan harkaa qabu lama kootii garuu nan uffadhe ufumarraa odumaan qabuun keessa godhe nan shakkee gizee sadi garuu osuma ta'ellee achitti yeroon taruu jechuudha biyya sanii gizeen dhufu hunda isaatu uffata harkatti baatee deemtus shaanxaa harkaatillee la gizee meeshaan taru ni beektu hundi keessanuu isa sal laastikii kan adda addaatitu jira kan zooru jechuudha tokko keessa osoo hin taane jaaketti sanillee kan biraa keessan godhe shaanxaan harkaa qabus kan biraa keessan godhe shaanxaan harkaa qabu iyyuu lama isa sanillee tokko keessan godhe malee bakka tokko keessa gaafa gootanii in qabanii sinirraa deebisan kan garaa keessa gootan jechuudha haga bakkuma san tartan bichaadha bakka san tarraan xiyyaara keessatti maal akkasii maal wanta akkasii wanti tokko hin jiru ishakkinaan isin hin jira asittillee garuu ani wanti isaan meeshaa kiyya fattashanii wanti isaan immoo iyyuu meeshaa kiyya laalan tokko hin jiru isin hin jira inna bilbila afuriidha kana harkatti qabadhee galeen isin hin jira garuu mooyitu kanani intin kaargoo keessa godhe suni rakkoo tokko iyyuu hin qabu nagumaan naa galilleedha dhugaa waaqayyoof galanni haa ga'u wanti takka illee na laabbanne wanti akka sana laacabne meeshaan kiyya irra caalaan uffataayyuu miti meeshoota elektirikii minaamina kana inna galata isaa nagumaan naa galee insiniin jedha waa'een kaargoo mooyitu kana fakkaata yoo waraqata embaasii san dandeessanii jarri sinii baasan jara gaafattanii jarri sinii baasan okay wanti kafaltan hin jiru akkuma dura sentime asitti kan itti fattashan bichaa kafaltu fi birri muraasa wayini kafaltu yoommoo iyyuu waraqata sanii hin qabaan maqaa keessaniinillee ergitan inuma kafaltan birriin kafalamuu baay'eedha dhugaa asitti bitachuu sinii wayyi yoo garuu waraqata sinii baasanii jara rabbi garaa sinii laaffisee sinii baasan ta'e wanti kafaltan baay'ee hin jiru kan itti fattashanii fi yookaan ni beektu konkolaataan biyyaa haga bakka mana keessanii hagamiin akka fe'amu baay'ee ulfaata yookaan meeshaan haga bittanii immoo iyyuu achitti gatanii malleen keessanii sagarratti ba'e warri tana duran binne hin bitinaa galtanii asitti wanta barbaadan bitattan wanti barbaadan hin jira biyya keessallee yaa ta'u garuu iqaan xiqqoo wal tara sanumaafoo ta'e malee inna gara kifiyyaatitti baay'ee ulfaata yoo waraqatichi hin jiraanne baay'ee tokko ulfaata baay'ee qaaliidha yoo waraqatichi jiraate garuu yoo waraqatichi embaasii eegxanii achittis immoo yoo waraqata embaasii san gizee baasanii biyya tokko irratti mallaqa baay'ee fudhatu jedhan biyyoota tokko irratti malee inni akkasii fakkaatan isiniin jedha waa'ini kaargoo warroonni nagaafattanii warroonni gara keessatiin illee nagaafattanii warroonni immoo yoo maaliif baddisnaan jettanii guddaa galatooma deebii keessanii isiniif ta'a jedhee tana yaadee nama tokko lamaaf immoo yoo gara keessatiidhanii gara keessattiin deebii isaanii deebisuurra warroonni biraatillee immoo yoo warroota akka amma isaan nagaafatanii kun namoonni biraa yookaan warri wanta akkanaa meeshaa kanaanis ta'uu waa'ee bilbilaas ta'uu warroonni dhibbatan jiraachuun mala jedheetan bakka tokkotti viidiyoo sinii waraabuu jedheetanaananii viidiyoo sinii waraabee sagaleen kiyyaayyuu sirrii mitiin siniin jira inna akkanaa fakkaatan siniin jechuu jaaladhaa warroonni mana kootii faarawwataa ta'an like share subscribe gochuun karaa maatii kootti akka dabalantaan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha warroonni maatii kootaa ta'anii hanga guyyaana waliin turtan immoo yoo guddaanaaf galatoomaa baay'ee sin galateeffadha baay'ee sin jaaladha yoomiyyuu iddoo jirtanitti immoo yoo fayyaa nagaanaaf ta'a horaa bulaatii deebana na haga viidiyoo biraatiidhaan walitti deebinutti nagaanaa ta'an siniin jedha wal bira dhaabadhaa wal jajjabeessaa eenyuma biraallee hin tarinaa namuma kamuyyuu jajjabeessaa jabaadhaa
harka wal qabadhaan sin jechuu jaaladha. Buloota koo qaqqaalii fayyaa nagaa naaf ta'a.